Mee dafaa amma dafaa shiita lamaan takka irraa bitaatii nan ba'a miilli na dhukkubde wallahi. Hojii keenyaa maal hojii kiyya nyaadha sirrii jedhe Oromoon isii Oromoodhaaf shuuxa ammoo tasha Oromoon isii kolkoloota bar ijoollee mana maadaamii jirtuu fi kan mataa isaa gadi qabatee hojii isaa hojjetu malee huuwwan kana sadi sabboonaa sabboonaa fakkaatu kan gubbaarri sabboonaa keessi kolkolee kolkolaa midira leebaa qaxxalaa isinitti amaan dubbisin aana fayyaaleeyyii ijoollee mana maadaamii Akkam nagaan nagaame jirta nama arrabsini dhiisuuf irraa. Tiijiyyaa itti fufi tiiji dhamoo Samiiraadha kan itti fufaa Gara keetti na fudhadhu mee ganni. jiru fudhadha kootu. Jirta akkam siin jira barsi laa arrabatti jirta nagaan dubbattu. Tiiji bar nagaa kooti isin jechaa jiran nagaa jirti tiijiyyee lubbuu jechaa Gara jiran keetti na Samiiraa. fudhadhuun jedhe ye'uu Dubaayitti. Aarittan jirta natti fakkaate kanaafi dhiisa boo uummata mataa hin qabne hin dubbisini. Hayyee tiijiyyee maal siif ajajamu garbittii tiyya sanuti shiita sitti gurguru filadhu. Na fudhadhu Dubaayitti. Dhaqeetti naa kennita gara hankee dhufuu barbaadeeti. Na dubbisi faa profaayilii kiyya gattuqi toganni si bira dhufuu fedha jedhi. Dura girgirri ganni si bira dhufuu fedha ganni Joordaan jira na fudhadhu ganni Beeruut jira na fudhadhu jedhi ganni Itoophiyaa jira na fudhadhu jedhi profaayilii irraa girgiriin barbaachisu habiibti maafi seem ziyaada bas kalimi habiibti maa mushkila. Eeshi eeshi lakkoofsa. Isin hin qabu garuu ganni waan Tole, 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 saree tole. Rakkoon hin jiru na dubbisa waasaap irraa na dubbisa Dubaayii dhufuu fedha jedhaa fidaan guyyaa 15tti ni dhuftan. Lakkisan osoo hin taane paaspoortiin kiyya chaappaa Dubaay hin qabu beektaa waggoo achi irraa antini deemu. Eessa jirtaas? Iraaq jiraan. Maal rakkatte chaappaa Dubaay maal irraa gootaate Iraaqumarraas dhufuu feetamu akkam? Eeyyee yaa'ii mucoonni na dura dhufteetu hin jirtu deemuu barbaadus yoo hin danda'amu waan jedhaniif jedhaaf. Ati maaltu si dhibe tikkeettii maadaan Maal? Birri meeqaan jira ganni 32. Lubbu ati na dubbisii sitti himaa waan jiru sitti himaa hin danda'amaa hin danda'amu si dubbadhee tanan sitti hima na dubbisi amma hin danda'amu hin danda'amu hin danda'amu dura paaspoorta kee ilaalee tanan kompiitara keessa galchee dhufuu dandeessa hin dandeessuu ilaalee ani immoo lakki bar lubbuutii lafeetii dhufuu hin dandeessu sin jedha hoo dhufuu dandeessa moo lafeetii dhufuu dandeessa siin ja'a amma. Habiibti hayyee. Hayyee san birri 32 jira natti fakkaate jira 32. Hayyee Samira maali Samira dubbadhu. Okay bakka naaf galee jira duuba keessaan si dubbisa hayyee ishee habiibti. Eshi teeji dubbadhu. Teeji. Eeyyeen seenaa koo. Ooyyee ganni koo maal si gaafachuu barbaade beektaa? Kontiraata kiyya fixachuu ga'eera. Biyya galeen deebi'adheen nan galadheenii akkaman godhaa siin jedhe meeskii mala naa malime. Biyya galuu addaa? Teeji biyya galuu gali gaaree. Biyya galtee deebi'uu addaa? Ee biyyan galadhee yaadaa jira meeskii yoo jarri gadhiisanii. Ee yamaan nan harkaa ba'achaa jira garuu meeskii hin beeku maal akka isaan jedhanii yoon. Akkoo amma ganni maal si gargaarti biyya galuu heddasaa arabbitti teetiin biyya galuu hedda jedhi sababa sababeeffatu sababeeffadhu nakka kana biyya keetii maal si gargaaree lafeetii ammaan. Ay kanuma si gaafachuufani malee yoo haalli mijate immoo keessaan sin dubbisaa nan dhufa Dubaayin galee deebi'een jechuudha. Rakkoon hin jiru arabbitti batee shawwadiitu maarkaa shawwadii koottu jedhiin arabbitti teetiin bicha waan biraa girgirittiin hin godhini shawwadii koottu jedhi biraa deebi akka ishii bilooks hin goone ishii. Wallahi diraam. Gannitti anis waan si gaafachuu utaa lubbuu koo nafsee too garan isin eeda anillee akka ta'e hubeetta Ishi bakka ishi nan deebi'adheen yoon galee rakkoon qabuu mitiire. Rakkoon qabu ni galu. Gannitti. Shawwadii koottu jedhaan arabbitti birrii ni ergitaa. Eessaa ajaa dubbisaa amma asirratti eeyyannaan erga sin jechuu feeta habiibi. Profaayilii kiyya gattuu tokko keessaan na dubbisi. Keessaan dubbisaa na dubbisaa. Warri gaafii qabdan Tole tole ganni kiyya ulfaadhu eebbifame ishii. Ani gaaffii qaba ganniyyoo. Ganni Yaa Yesuus. Obsee maal jette? akkam oolte ganniyyee? Obsee tiyya akkam oolte lubbuu tiyya. Obsee gaaffii qabdaa? Jira jira lakki gaaffii hin qabu kennaati baga waaqayyoo kanaas si ga'e lubbeetiyya. Ameen. Galata Waaqayyoo. Ameen. Rabbi baga waaqayyo siin ga'e rabbi waaqayyo si gammade. Ayyee shi namni shiita barbaadan jirtani. Shiita namni barbaadan jirtani. Fincaa'aa qabe fincaa'aa dhuu bira. Warri shiita barbaadan jirtani. Maal maal qabdaa ganni? Shiita diriyaa shiita. Shiita 4 birrii 100 7 birrii 100 kan shaashii qabu 4 birrii 100. Ana ergadhu. Ergadhu lubbu. Okay. Wanni midhaan hin qabdu kennaa bichaama bichaa qabdaa kennaati. Maal barbaadde lubbu kabraa? Jechuun qamisii aadaa xiqqoo xiqqoo. Irreechaaf aadaa warri irreechaaf galchuudha lubbu. Ammaaf kanuma qaba reef hojii eegalanii irreechaaf akka eeyyama kiristoositti irreechaaf meeshaawwan nan galchaa dhadhaa barbaree baalxinnaa hundayyuu nan galchaa kootumootitti ajajee jira naa dhufa. Irreechaatti akka yeroo waaqayyootti meeshaa hundayyuu nan galchaa jechuudha ishii. Amma akkanan qabu shiitawwan qaba shiita diriyaawwan ishii. Ishi baga waaqayyo si haa gargaaru maareeti ishee. Firii jaalalaa. Firii jaalalaa. Gannitti gaaffii kanarraa fuudhu. Tagaachiin si ga'e. Mabruuk. Amiin. Firii jaalalaa ta'ee ergaa. Muddataa. Eh? Firii jaalalaa. Shiita barbaadaa feeti. Oi. Diriyaa diriyaa. Diriyaa kan dirree moo kan abayyaa. Gurguddaa. Gororaa qabu moo gororaa qabu kan jedhamu. Laa diriyaa gurguddaa. Diriyaa gurguddaa 120 oofu filadhu. Ma. Bifa barbaadde filadhu filee. Gosa kee bifa. Mee nagarsiisire. Lakkoofsa barbaadde lakkoofsa kee as kenni kaa si filachiisuudha. WhatsApp suuraa si ergee si filachiisuudha. 05. Lakkoofsa 05. 95. 95. 35. 35. 92. 92. 81 akarre. Inni nan jarjara 05 95 35. 92 sana. 81. 81. Baale lakkoofsi kee kun lafeetti abeetti yoo qabadhu baale lakkoofsi kee. 05 nati meeyye. 05 08. 08. 61 71 08 71 61 71. 71. 61. 61. 53 haa naan jedhi too si filachiisa ishii bifa daddeef bifa si filachiisa. Haqamni irra dabar. Eh? Ganni raqamni irra dabar. 05 08. 05. 08. Eh hayye خلاص خلاص خلاص. لسه. إيه.